معنى الدين، معنaa diin. Eega taariikhni argamee hanga ammaatitti ma'naa diin wallaaluun, diin akka malee fassaruun, akka malee itti hojjatuun argamee jira. Namni gariin diin karaa namaan nyaatun, karaa namaan cunqursuun godhate, takkaa karaa nama addaan fooyu'uuti godhate, takkaa karaa warra waa beeku fi ummata guutuu if jalattiin raqacu godhate. Maqaa diinin lola meeqaatamiitu ka'e, lola haajan ittin jirre yookaa hin barbaadamne, kan sababaa saniin bilisummaan yaadaa yookaa mala baasu'uu awwaalamte, kan beekkomsi rakkate, kan namni tokko hayyummaa isaa mul'isuun awwaalame takkaayuu dhoowwame, kan sababaa saniin kabajaan ilma namaa gabbuute, kan sababaa saniin cunqursaan namarratti fe'ame, kan sababaa saniin diinumtinuu deebi'ee miidhaa guddoo miidhame. Kun waan seenan yookaa taariikhni dabarsee namni diduu dandayu hin jiru. Haa tayuu wanni diin dhufeef kana? Deebisaan gaafii tanaa kan namni itti wal hin dhabne, wanni diin dhufeef yookaa amantiin dhufteef kanaa miti jechuu. Addunyaa tana keessa diin hedduudhatu jira, kan namuu isumaatu diin dhuga'aati je'u, kan namni diin san qabu hundi diin kiyya Rabbi biraa dhufe, haqatti nama qajeelchu'uuf je'u. Haa tayuu wanni isaan je'an wal diiydi. Maalif? Diin isaan himatan kun nama waliin dhayeeti wal dichisiise, bakka nama hunda gaaddisa Rabbii jalatti, gaaddisa Rabbii tokkichaa jalatti walitti qabu, sababaa diinin harka tokko tayuu dhabuun kun nama halaalaa laalu yookaa eegu mataa gara galchee jira. Hanga waanuma diin taye hunda jibbu takkatti, diin dhuga'aatifii kaanillee. Hiikkan yookaa fassaarin islaamni diin hiike yookaa fassare fassaarii bal'oo, fassaarin akka fassaarii isaa hin jirre. Dhuga'aa, diin dhuga'aa kan nama qajeelchu diin Rabbirraa dhufe tayuun dirqama. Ammas dhugaan haalli namaa, wanni namni itti haajamu gugurdoon zamana hunda hin jirjiiramtu. Duuba diin waan Rabbirraa dhufe tayuun xabii'aa namaati fi wanni inni itti haajamu yaroo hunda takka tayuun, diin tokko kan Rabbii tokkicharraa bu'e jiraatun waan irraa hafiinsi hin jirre tayuudhatti nu geessa. Akka rakkoo namaa gugurdoo zamana hunda dura dhuftuuf hiikkaa kennu, diin akkanaa kun diinaa islaamati. Haa tayuu wanni beekhun nurratti jiru, islaama nabi Muhammad qofti namaaf hin finne. Akkasuma islaamni karaa anbiyoota duraatin namaaf kenname. Tanaaf warri nabi Ibraahiim, Muusaa, Iisaa, ammallee warri anbiyoota biraa jala deeme hundi muslima je'amanii yaamaman. Tanaaf jecha diin islaamaa diin nama hundaa tayee akkasumatti tayu'uu jiraata. Diin Rabbii tokkicharraa dhufe, waan Rabbiin diin san namaa kenne tokkicha hin jirjiiramne tayeef, ammallee waan haajan namaa gugurdoon takkittii taatef, odoo zamanaa fi bakkaa fi gosaa fi daaddaa hin laalle. Duuba waan dubbanne kanarratti deemnee, islaamni waan ruuhin yookaa ayliin namaa qofti itti haajamtuu miti, waan jiruun bultii namaa addunyaa tana keessatti itti haajamtu. Wanni diin dhufuuf nama balleessu'uufii miti, qajeelchu'uufi. Wanni diin dhufeef haala namaa gad buusu'uufii miti, waan nama fayyadurraa nama hoongessu'uufii miti, akkasuma waan namni hin dandeenye namarratti fe'uufii miti, ammallee falkaa yookaa xabii'aa namaa ukkaamsuu yaadu'uufii miti. Wanni diin dhufeef takkaa dhufuuf hulaa yaada gaari'ii namaa banu'uufi, karaa dalagaa gaari'ii namaa baasu'uufi. Diinan nama shakhaalu'uuf hin dhufnee, diida dalagaa gaari'ii keessa gad nama lakkisu'uufi. Karaa gabaaba'aan yoo jenne, yaanni diinaa dhuga'aa nama Rabbii isa uume beysisuu, ammallee lubbuma isaatuu isa beysisuu, akkasuma nama biraa, waan biraa kan Waaqni uume mara isa beysisuu. Kun waan diin dhufeef akkaan gabaabsinee laaffifnee himuu je'ama. Haa tayuu waan as deemu keessatti waan diin hamilu babal'ifnee addeessinee himna. Waan diin dhufeef gad qabnee yoo laalle, wanni nuu mul'atu. Akka diinan waan namni ayli'ii fi qaaman itti haajamu hundaan nama quubsu. Diin lubbuu hidhamte hiika, waan inni uumameef ol isa fuudha, waan nafseen isaa haajamtu, waan jiruun isaa itti haajamtu hundaaf tooftaa godha. Diin takkaayuu diin akkaataa Rabbii ifii itti beekhan nama garsiisa, akkasuma akkaataa lubbuu ifii itti beekhan namaaf godha. Sirrii jiru'uu, sirrii uumaa namaa isaaf addeessee, akkaataa lubbuu isaatiin wajji itti deemu isa barsiisee, ma'naa dhuga'aa fi kijibaa adda isaa baasee, diin ruuhii namaati waan hamtuu hundarraa xahaarsa, aylii namaati waan shakkii taye hundarraa qulqulleessa, diin haala tolaa jabeessa, yaada dabaa qajeelcha, yaada gaarii fudhachiisa, diinan waan dubbanne san hunda namaaf argamsiisun yoo namni heera isatti dalage, yoo karaa diinan ruuhi'ii fi qaamaf godherratti deeme. Diin dhuga'aa wanni nama barsiisu hamilee, obsa, dhugaa, amantii qabaatuu, haala toluu, waan gaarii jaalatuu, jaynummaa, wal ba'atuu, kun hundinuu waan namni jiruu keessatti itti haajamu. Yoo jiruu gaarii bareedduu guddoo argatuu fedhe. Diin dhuga'aa soda'aa fi dhamaasuu namarraa deemsisa. Gargaarsa Rabbii isaati isa argachiisa. Diin jiruu namaatif ma'naa godha. Nagaya addunya'aa fi aakhira'aa isa argachiisee. Kun waan diin haqaa namaaf godhu. Kun ma'naa diini islaama biratti. Duuba diin waan dubbanne kana namaaf hin argamsiifne islaamaa miti. Inumaayuu inni matumaanuu diinii miti, amanti'ii miti. Namni waan diin dhufeef san dalagatuu hin dandeenye takkaayuu hin qabanne nama diinii miti, inumaa nama gaari'ii miti. Rabbiin akki je'u. Inna ad-diina 'inda Allaahi al-islaam, Diin Rabbiin gabroottan isaatif jaalate diin islaamati. Wama ikhtalafa alladhiina uutul kitaaba, Warri kitaaba kenname yahuuda'aa fi kiristaanni yookaa nasaaran diin keessatti wal hin dhabne, wal dhabuun isaanii hin argamne. Illaa min ba'di maa jaa'ahumul ilmu, eeguma beekomsi isaanii dhufee haqa beekhanii malee. Baghyan beynahum, hisdii isaan jidduu jirtuuf, cubbuu isaanitii jecha. Waman yakfur biaayaatillaah, namni aayata Rabbii, diin isaa, morome ni qixaaxama. Fa inna Allaaha sarii'ul hisaab, Rabbiin kan dafee nama gaafatu, isa gaafateeti isa qixaaxa takkaa yakka itti mura. Ammas Rabbiin akki je'e: Waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan, namni barbaadu yookaa qabatu amantii diin islaamaa hin tayin, falan yuqbala minhu, diin inni qabate kan islaama hin tayin sun irraa hin qeebalamu, Rabbiin irraa hin qeebalu, irraa hin jaalatu.